Ni qabnaami waan inni dalaguu ture waan Oromoo irra dalaguu ture hundaan takka takka lafa isin keessa. Laqaaynee finnee as keenya Hayyee namticha ni waa qabsiista. hundaan irraa baradhee Namticha ni waan qabsiista. waan irraa hin baratin Amantaa Ee hujii ala ee hujii ala gootee qabdanii bakaakaan gaggabsitanii araba itti dirtanii tumsiistanii mee Rabbii otoo hin beekin gaafa sana dila san shira san hunda Ilmi namaa ni yaadanii dogoggora. Nama akkas Namni na godhanis dogoggoroodha. gubbaan Namaan na ajjaan sanii godhee akkas na godhe. Gubbaan ajjaashin na siif godhee najaani jedhe. bara wal addaa miti tokkuma Maallaqa na fideeti wanta na godhe. Maallaqa na sele kiyyaa lukkicha sana garteemi bimbee san solloqaa san sele saniinis sele wal quba qabdaniiti koottu karaan kan nagayaa kanumaati koottu je'initi sele waliin teenyee sele daawwattoota dura sin keenyee Ebar namni wal lola. Wal lolli bara wal lama Wal baraa. lola daran dhugaa shiraas nurra yaadan waa meeqaas godhan. Nama baraa barana guutuu akkasitti mana si galchee waa meeqa sirra yaadee akkasitti. Ee dhugaadha hawaasnitti nan bibi. Ta nyaattee faayidaa siin qabne obboleessa kee qaalii wajjin wal dhabdee akkasumatti hujuma isaa dhoorkitee alaa mana isaa walitti golgoleessitee. Nuu waan akka Duraan malee waan nu araaraan daleessise. ture kanuma. An amma waan san hunda irra naa dabritee akka dhiifama naa gootee waan feeteen kun amma naa dabatte waaniin qabu hunda waan waan feeteen naa dabatte. Barbaachisutti hin taane. Nuti seelee harka hudduu duuba siineeti seelee dhiiga afaan funyaan si deebisna. Osoo dubbiin achi hin geenye osoo ooftees nu laffaasne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota qaalii gaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo salaama kan islaamaa kan kiristaanaa kan waaqeffataa salaamanni keenya koonee irra burqee balali'ee bakka isin jirtan isin bira haa ga'u isinin jecha har'aas gaa deebine maal deebine jechuun keessan oolamu oduu ajaa'ibaa oduu ajaa'ibaa Ahmaqeen irraa mana Baar Sufiyaan dhufe. Baar Sufiyaan fiyyaamee wajjin taa'ee wajjin haasawee akkasitti baar fuudhee mana isaa fide. Kanaaf haati Hamzaa haqa qabdi, dhugaa qabdi. Maal yoo jettan taatan namni bofa guyyaa bofa harka halkan ta'ee badheessetti Oromoon. Kanaaf amaqiin waan dachii hin dandabne amata ni ta'a. Amata yoo wanni nu qaanfachiisan jiru. Baaruma hojii isaa kutee bobbaa gala kutee haadha mana isaatii hojii akka inni yaada wal dabarfatu gonkuma dhoorkee arra deebi'ee dhiifama naa godhii maallaqaatu na dongorsiisee kanaafuu sheektichaas naatu isin qabsiisaa intalaas naatu isin qabsiisaa waan feetanii na adabadhaa jee jechuudha. Kar tokkotti namni hin balleessine hin jiru badii jalaa beeyyannaan. Kar tokkotti immoo maaleeni kaleessa Baar Suufiyaan haadha Hamzaa harka isaanii nyaattee harka isaanii dhuydee isaanirra si bobbaasee heera ajjeechaa irra siin ga'ee seelee amma qeen baana seelee arraa bakka arra laalte kana dheengadda maal laalin maalleenni dillii akka ittiin taphatan san arra eessa jira Jiruu addunyaa tana ta boru ganama irraa deemtu ta nyaattee faayidaa siin qabne obboleessa kee qaalii wajjin wal dhabdee akkasumatti hujuma isaa dhoorkitee alaa mana isaa walitti golgoleessitee ee hujii ala hujii ala gootee qabdanii bakaakaan gaggabsitanii araba itti dirtanii tumsiistanii mee xiqqishollee xiqqollee seele arraati seele fuula baar dura teesse fuula haadha Hamzaa dura teesse naa balleessa gisee jettu obboleessa kiyya seele maalleeni kaleessa akkas si godhe arra si harkaa dhumnaani ee maalleeni san dhumnaani seele ee maalleeni si dhume hojiin nu harkaa dhaabbatte. Hojiin sheektichaas hanga yeroo deemtu qabdi malee amma nu harkaa dhaabbatte karaa deemnu hin qabnu. Karaan amma na baasu sele yoon isaan kanatti araarame hoo dhawoonni karaa karaa nuti miti waan biraati miti. Malee si keessaa dhufteeti miti. Ammaa hoo ifii lubbuu teetiif rifatteetii miti. Ati immoon sele nama hedduu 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 nama ajaa'ibsu tokko. Maaliif jireenya har'aan tana ee lubbuu tana jettee obboleessa kee gurgurte boru yoo kanaa oli argatte Oromoo guutuu yoo dammarti hin jedhan nama dammaru tokko ati. Xiqqoollee hin qaanfattu. Xiqqoollee hin yaaddu. Obboleessa kee soommana bararaa kana guutuu mana isaa nyaachaa baate, mana isaa soommantee, mana isaa furte, seele harka isaa nyaattee harka isaa dhuydee, seele maallaqaan obboleessa kee gurgurte. Duba gaa ati har'aan tana ee kaleessa maallaqa hanga saniin isa gurgurte. Arra hoo maalleen san dhumnaani fuula isaa mudatte. Maal yoo taate ati seere nama yoomiyyuu taanaan kanatti amanu jechuudha. Kanatti amanta. Intalti ati seere eesiin qabsiisettuu inni qabsiisettuu sin jirtu. Amaqee osoo dhuufuun albaatii sitti hin taane. Nuti seere harka hudduu duuba siineeti seere dhiiga afaan funyaanis deebisna. Osoo dubbiin achi hin geenye osoo ooftees nu laffaasne seere kiyyaa lukkicha sana agartee bimbee san solloqaa san seere saniinis seere wal quba qabdaniiti koottu karaan kan nagayaa kanumaati koottu jeeyiniti seere waliin teenyee seere daawwattoota dura isin keenyee waan daawwattoonni isin murtu seere isin murteessina. Sheekticha baantus seere wal quba qabdan. Kanaaf isin jechuun nama maallaqa xiqqaa saniin nama gurguru. Obboleessa keessan gantan. Haya deebitanii makiinaa isaa daayitan. Makiinaa miti nuti wanni barbaannu isaa jettan. As deebitanii isa bakaa kan fuutan. As deebitanii balloo fuutan. Fatiyaaf kakattan. Fatiyaan haqa qabdi. Gara laafina baariitu kana cufe isa muti. Arrallee sele garaa laafatee baar sele si qabee mana si fiti. Ammoo na ammaqee waan ajaa'ibtu sele nuti gonkumaa sele hin ciisnu. Hanga waan jette kana cufaa'u sele takka takkatti daawwattoo dura lafa keessatti sele gonkuma seelaan hafnu. Amma harka keenya seente kar tokko karaa ati dheexus hin jiru. Kanaafuu haati Hamzaa haa qabdi. Ee ummata isaan dhiisii nulleen weerarkeessitanii sele bobbaa gala rukuttanii sele mana baar dura halkanii guyyaa isaan isin hojii isin godhanne sele aduu fi rooba keessa bar nama akkasitti dalagaa nu baasanii barsin. Arrammoon sele as deebiteeti maalleen san dhumnaan sele dhiifamaa sin gaafadhaa jettee sele as dhufte. Kanaafuu yaa maqee mucaa solloqaa kanaas sele sheektichi waan xiqqoo si barbaadu jiru tokko illee hin jiru sele mucaa solloqaa sanis koottu jeeni sele isaa osoo deemnee hin barbaanne nagayaan akka ati dhufte kanatti dhufee harka haa kennatu. Sheektichaaf intalaas sele waliin irra dheena. Najjaash osoo deemnee hin barbaanne bakka keessee bakka jiru ni beekta. Maaliin isin harkaa dhumnaan ammaan tan seele karaa baar malee wanni nu baasan jiru jettanii as deebitan. Yaa hattuu yaa salaabii. Yaa ummata mujrima. Yaa ummata maal nyaannaa. Ummata kanaa jecha nama gurguru. Obboleessa keessan gantan. Kanaa jecha lubbuu tanaa jecha maallaqa boru fixxan jecha. Haya gaarra mee kasaaraa amata kana guutuu irra geestan baarra seele ee hojii dhorkitanii mana galchitan seele yoo kasaaraa san cufa lafa keessan seele baarii fi haati hamzaatu isin xaraaraman. Baar akkana gara laafina kana dhiisati. Gara laafina kana dhiisi. Gara laafina kana wanni ilaa addii arraan tana jirtu kana keessa siin gahe. Haati Hamzaa haa qabdi. Haadha Hamzaatiin hin lolin. Hin lolin haadha Hamzaatiin. Haadha Hamzaa ijaan laaluu hin dandeessu. Ummata salaabii ummata mujrima kana seele isaanii wajjin wal faamna. Kanaafu oofteetiin maas mana san fidda. Akkamittuu mana fiddaa ati bar. Silaa bar seele nu bilbiltee wajjin teenyeeti seele waan kana haala inni fakkaatu seele haadha Hamzaa yoo geessines geessina. Dogongora. Kanaafu ammaas ta'ee boruus ta'ee seele Najjaash maqayin qarta kara inni dhaqu hin jiru seele harka keenya galee jira. Maqayi osoo dhuufuu dhalbaasee sitti hin taane yaa jazbaa wayii dhiifama dhiifama waan ta'eef ayyee yaadatta. Kaleessa maal yaadatii waan irra yaadattaana. Kaleessa maan jee waan irra yaattu kana. Xiqqollee hin qaanfattu obboleessa kee maallaqaan gurgurtee harka isaa nyaattee harka isaa dhuydee mana isaa galtee deemtee maallaqa dooraala firii lamaan seele lubbuu isaa gurgurte. Ati waan isin jiru hin qabu. Haadha Hamzaa waan cufaa hanga baaqaa callaa adda baafannu seele waan daawwattoonni murteesse seele murtii isaa qabdi. Kanaafuu ati hin aarin hin jarjarin. Si cina jirra, si faana jirra, si waliin jirra. Waan takkallee wanni amma booda fidan takkallee hin jirtu. Hin shakkin. Isaan isaanuu maallaqa kalee akka isaan baxiraansan seelee harkaa dhumnaani karaa keenya deebi'an. Kanaafuu afaanii fi funyaaniin deebisna. Daawwattoota fi hordoftoota keenya komantii jala nu barreessaa. Yoo dogongorres yoo sirrii jiraannes murtiin amma qabu maal qabdi isin komantii jala nu barreessaa sana dhaabbannee isin hojii haasofna hanga viidiyoo biraatiin walitti jaanu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.